ويفصل بين المتقاتلين من الأطفال. جولي واللولت اللي أدى إيغا النبي كين نتول جنجدو ثاني زمن قدا ثاني نما لما واللولي تكو مهاجرة تكو أنصار غلامة جانين غلامة جيتي جوخوني نما قرقودة تكو جدو درقا جيسا قدي خلاتي سنوما دبتا تكا نما غرا درجة دائمة سنوما دبتا نمي تكو مهاجرة تكو أنصار غلامني لمان كو واللولان وقا واللولان كأنصارا خل قوسا سادر مچيفتي يا للأنصار جي يا أنصاروتا نلقبا جي أين يتو قدي جي خمهاجرا خنس يا للمهاجرين جي أين يتو قوسا دابي جي نمت للبتو أين يتو يا للمهاجرين جي يا مهاجر توت ما رقي دا مقال لمان كوني بيك وري عربا خبيا مكرا قداني خون باي إنساني قريش ما في نما قريش تيغو سغالي سببا إسان هجرا بوتين مقا مهاجرا ما رقي ربي خنيف وري أنصارا خون أوسي في خزرجي بيك غو سلامة تون أوسي تون خزرج ويتنبي محمد إسان برق عليه صلى الله عليه وسلم ديك غرسا خننيف ما رقي أنصارا جامتو خنيف ربي درما چيفته جري نبي قبيان صلى الله عليه وسلم ما هذا جان مالت جان دعوة أهل الجاهلية درما چيس نمني قافا ولالا قوسان والدرما چيفته سن حجتني ودون سنجدو جرو جانين قدان سندبري برجانين قدان نمني قوسان والدرما چيفته نمني ربي تأمني هندي أبولي جاني قدان سندبري جرا ودومنا سنجدو جرو وان در غافا ولالا سنين للبتني جانيني للبتين زخاجي بني بيخ للبني نتي اسلام بيخ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله انا للبني بيخ كنا دي بني ولا لم نقوم نخبره انما المؤمنون اخوه المسلم اخو المسلم للبني لمن جرو بيخ نمني بكلمان دابت مسكينه والله للمني بيخ نوتي أبي الإسلام لا أب لي سواه إذا افتخروا بقيس أو تميمي أنا بانك يا إسلام مارج ويجري ويتجري قيس في تميم دادة أن إسلام ما دادة للبخنا جبا دعوة جاهلية جنين قبل الإسلام وانقاف كفري إسلام ما درا رفتني جري يا إرقما ربي جانيني أكسيمتي نما لماتو غلامني لما جولين لما ولولت توكو توكو داوي سنمرا ونتن أفت ملي وان اتيادمي تيمي جاني النبي صلى الله عليه وسلم نبي لولن اتيادمي انتاني جانين مال جانين لا بأس وما تيمت ولينصر الرجل أخاه ظالما أو مظلوما نمني أبوليساتي فاتمسو مين إسامي دوس إسامي دموس ويتإني ميدوس تمسيف ويتإني ميدموس تمسيف مال جتشو يو ميداته وان إني ميدوسن الرا أوركوسن تساتمسو دابي أبوليسخي حرام عليه جرتا ديسي ميداتن جتشون كن إساتمسيته جتشو يومو مظلومة تهي ميدمه برا دابتي روروسن الرا أوركيته تنغاري وهمتومي أمو للمنسون يا للأنصار يا للمهاجرين للمنسون بريدان آمسوني والردور سني للبچون جاني ديدن ميدما غرغارون أمو همان قب إسلام ما خيتس ميدن ليني غرغارن ميدن سسني را أوركو دا غرغارسا صحابان أكاس يعني بي انصر أخاك ظالما أو مظلوما جانبو ياتو نبرسيسن وبليس خيتف تمس إسانما ميدوس تمسيف إسا ميدموس تمسيف جنين سيارقبها ربي إسا ميدمني تمسنا في بيك كمالا إسانما ميدو يوكمي تمسنا جنان ميدنا سنراد أورغتا جنين سني تمسي جان تيسيت اللالين إسا عبود لو إسانما ميدو تيسيت اللالين أورغي تمسيف درمتوف جنين نغي بوسان جولي واللبد جدو تلي قچ الفام بريدا خنا خنني إلالچا هما. Namni gandaan lallabatu zamanni amma namni lama yoo asii wal lole, namni daraja dura maal gaafata? Amma yeroo ammaa kana maali boo inni maali jechuudha. Namtichi miidhame san namni ilaalu jiru inni maali, inni gosa kana hogga jedhu akka naafi isaanii miija yoo hasaa ta'e akkasitti, yoon kaan ammoo bishaanillee obaasuu Rabbi beekame. Ilaalchi akkasii bareedaa. Namni nama, namni nama gosaan dirmachuun Islaamummaa keessatti hagas baraame uf eeggannaa barbaachisa jechuudha. Ati keetii dirmattee ka biroo eenyu dirmataaf? Nagaya wal eegee, namni wal kabajee, ilaalcha wal miidhuu, ilaalcha wal dhiibuu dhiisee, zamanni gosaan lallaban sunilleen har'a dulloomaa dhufe. Namni wajji jireenyaan wal gargaaree wajji jiraachuun bareedaa jedhaniin. ويحرك المنافسة فيهم، والدرقم النبي جولي صلى الله عليه وسلم، ليفجر طاقاتهم، dandeettii isaanii ta Rabbi isaan keessatti uume san akka mul'atuuf dorgommii ijoollee jidduutti taasisan. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها. جان قافتو كانوا النبي تاوجر muka tokko jira, muka baadiyyaati. Mukni kuni baalan buusuu jedhaniin, bonas gannas baalan buusu jedhaniin. Mukni suni fakkii Muslimaa qabaa jedhaniin. Mukumti kun fakkii Muslimaa qabaa jedhaniin. فحدثوني ما هي، mee naa himaa muka san jedhaniin. Nami naa himtan jedhanii bara zanamma gaafii daa'imanis ijoolleenis as keessa jirti, namni gurguddaanis ni jira. Gaafii tana ummata irratti darba, himaa muka san. فوقع الناس في شجر البوادي، namni warra baadiyyaati muka baadiyyaa kana namuu muka yaadate, muka abaluuti, muka abaluuti jechuu seene. Namuu mukuma isan fakkaate himan. Namuu nam tokko illee nuun arganne dhaban muka kana. Mukni immoo asuma ulaa dura jira. Gisee garii dubbii nama miliite dhaban. Maal jee Abdallah ibn Umar? Hadiisa nuu himu kun lubbuu tiyya keessa na bu'ee, mukni kun nakli jechuun muka timiraa kana beeke jee. Abbaa kiyyaa fi Abii Bakrii fi sahaabaa gurguddaa taa'u kana biratti deebisaa kennuu sodaadhe jee. Dubbii jabaati beek, beeke mucaanii beeke. Mukni sanii mukni isuma kanaa beek. Akkamitti waan abbaa kiyya biratti, Abii Bakri biratti, nama gurguddaa kana keessatti deebisaa kana kenna jee firraa sodaadhee usee qaanfadhe jee. Wayita kana sahaabonni nuu himaa yaa ergamaa Rabbi, duuldhu jedhaniin. Duuldhu waan jedhi beekta, wallaallee jechuu harka kennine. Duuldhu wayita jaan, قال هي النخلة، timira jedhaniin. Timirri baalan buusu bar, boonuma fedheewu. Mukni timiraa kana dhaabbatu kun baalan buusu, gammoojjuma abbaa fedhe. Fakkii Muslimaati. Maaliif jedhaniin? Faayidaa qaba mukni kun yeroo hundatu. Mukni isaa siwaaka taya, so'akkachuu feetu so'aka goota. Waan isarraa guuranii firaasha godhatanii jira. Waan muka isaa kana gidduutti waan mayruu jira, irraa guuranii firaasha godhatan zamana dur. Firiin isaa yaa maasha Allah irra caalaa nyaata aalamarra jiru yoo jedhan soban ta'u. Bu'aa kennuu, namni mu'minaa bakka jiru hundatti bu'aa qaba, bu'aa qaba, faayidaa qaba bakkuma jirutti. Namni Muslimaa akka roobaati jedhan. Roobni bakka bu'e numa fayyada jedhan. Namni Muslimaatis bakka jiru hunda fayyada jechuudha. Yoo Muslima dhugaa san taane faayidaa qabna, dawaadha, dawa dawa taanaa beeku. Hawaasallee dawa, oollallee dawa, maatillee dawa, dachillee dawa, samillee dawa. Katabinaa ziima dawaa taata. Bakki ati itti faayidaa hin qabne hin jiru. Gaafii tana godhan. Abdallah ibn Umar kun wayta mana deebineen abbaa kiyyatti hime je gaafii san. Timira ta'uu beekeetiin nakli ta'uu sodaadhee qaanfadhee bakka isin jirtanitti deebisaa san kennuu natti ulfaatee use je. Maal jee abbaan? Daranuu abbaan, ah yaa ilma kiyya, wallaahi cal'isuu keessanirra odoo deebisaa kennitee deebisaa san argatteen irra gammada jee abbaan. Maaliif ustee nu kasaarte yaa abbaa jee. Maan deebisiin jedhan. Ammallee daranuu hamilee itti godhan abbaan. Li'anna ijoolleen akkan sodaanne, gaafii deebisuu akkan sodaanne, gaafillee kaasuu akkan sodaanne, akka gaafattee barattu, waan beeytullee dabarsuu akkan sodaanne barsiisan. Barsiisan hundi akkanuma baramma. Barattoota irratti gaafii darbuu jira. Wal dorgomsiisuu jedhaniin, dorgommii ijoollee jidduutti uumuu jedhaniin. Kanallee dalagan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Umarillee qaceelfama mucaa isaatiin akkamitti sodaatte? Maa sodaatte yaa? Hogga jedhan haqa tokko waan beekan, dhugaa beekan takka nama guddaa biratti illee haasa'uu akka dandeessu ijoolleen taasise. Umarilleen haasa'uun isaa akkas ta'e. Bal inna Umar, Umarummaan gaaf tokko ijoollee muslimaa kakaasanii akka beekumsi isaan bira jiru bahu mul'atu, dandeettii rabbi isaanii kennu akka mul'atu gadaa isaanii keessatti isaanilleen akkana godhaa turan. Gaaf tokko akkana jedhaniin: fiima tarawna unzilat haadhihi al-aaya, aayaanni tun sababaa maal buute jettanii yaaddan jeen gaaf tokko. Ayawaddu ahadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiili wa a'naabi, aayaanni akkana juukoon maaliif bu'e jennaan, qaaluu allahu a'lam jedhanii bar, rabbumaa beeka jee warri taa'u hundi. Kuni haasawa cufee beeki warri kun amma. Rabbumaa beeka jennaan Umar ni dallane jedhan. Maali ummanni akkanaa jee. Umar ni dallane ni bar. Akkanaa mi jeen Umar. Rabbumaa beeka jechuun tun amma hulaa cufuudhaa beeka. Dorgommiidha wanni barbaadame. Namni haa dorgomu, waan ofii beeku dorgoma, silaa beekumsi ka Rabbiiti. Umar maal jeeni? Wanni kanaa jirtu jeeni. Yoo waan beeyna yoo waan beeynu. Umar barka ajaa'ibaati bara. Yoo waa deebisaa kana ni beeyna jettan deebisuu dadhabdan hin beeynu. Allahu aalam jechuun goda dheefa as jala baqatuun naman baasu jeen. Aaree Umar ni dallananii beeka. Hogga kana Ibnu Abbaas jira. Amma kun daa'ima ijoolleedha. Ibnu Abbaas kun irra xiqqaa ummata kanaati. Ani xiqqoo yaada wahiinuman qabaa jee ayata kanarratti. Maali? Maali yaalma obboleessa kiyyaa? Qul walaa tahqir nafsaka jeen Umar. Uf hin tuffatin, dubbadhu jeen. Nama hunda keessaa xiqqaadha. Ija hin oomsi, dubbadhu, uf hin tuffatini. Faqaala duribat mathalan licamalin, akkana laalutti hujii wahii rabbiin fakkeessaa jira. Hujii wahii takka ta hojjetamte fakkii isii aayaata kanaan nuu himee na fakkaatti je. Ayya camal, hujii tam argatellee beek, cinaa argatee jira beekam. Hujii tamii jedhan Umar. Hujii tam, ayyu camalin? Faqaala licamal, hujuma wahii ta'e. Amiir almu'miniin akkanallee jedhuu danda'uu baadhu, hujuma wahii takka rabbi nuu fakkeessee na fakkaataa jedhe. Qaala Umar, dhugaa keeti, lirajulin ganiyyin, nama dureessa tokko, yacmalu bixaacatillaah, ibaadaa rabbii hojjate dalage, summa bucitha lahu shayxaan, shayxaanni guyyaa keessaatti dhufee macsiyaa dalagee macsiyaa san keessa kute, hujii isaa ta dabarte balleesse. San baana rabbiin ayata kana keessatti je. Mucaan kun amma cinaa argate. Hujii tami jechuun maqaa dha'uu dadhabe malee hujii wahii takka jedhe. Xiqqaa ture. Zamana tokko gadaa isaanii Umar bin Khattaab gizee bakka marii ta'an, mana marii ummata, mana shuuraa jedhaniin isaan biratti, mana marii kana Abdallah ibn Abbas kana fidee dhufa gizee hunda. Mucaan kun mucaa nabiin eebbise sallallahu alaihi wasallam, yaa rabbi ilmii barsiisi jedhaniin. Umar isa kana mana marii fida. Namoonni as jiru kun nama laafaan sehin, warra gaafa Badrii duule, sahaabaa gurguddaa. Sahaabaa kanaa as keessa jira. Sanutis ijoollee kanaanuma qabna. Guyyuu mucuma kana maaliif bakka namni taa'u fidaa ooluun maali hiikkansaa? Nutis ilmaan akkanaanuma qabna waan jiru komiin manguddoota ciccimaa kana keessa dhufe. Guyyaa tokko na yaameetuma Umar nu fide jedhe. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، آية جوخنا مال جتنيني جي من قدوتنا دبي جماعتي بيك تكين يفدقا ببين فوتو جا من قدون ربي نواججي ويتربي فتي تكنو في دين نصر دولا tokko tokko keessatti injifannoo nuu kenne akka rabbii keenya faarsinu suuraan tun nu ajajjee jedhan. Ati yoo Abdalla maal jette jedhanii mucaa xiqqaa kanaan an akkas hin jiru jee akkam jette? هذه أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، suuraa tana keessatti ajala nabii keenya rabbiin itti himee jedhe. Hoggaa ummanni diin keessa seene rabbiin biyya adda addaa sii cabse ajalli kee dhiyaate jechuudha. نبي بيسيسي فسبح بحمد ربك واستغفره جاي. أن اللين جي عمر أكما تبيتو خلت بيخا جي جي من قدون أذي قال أكم قول هذا جولي دائما سلا جينوم سنة مرة تري أرى مكربيتي أمير المؤمنين مال جانيني بكبوتا أمتا ورى شورا عمر سان booda bar ijoolluma sanii dhaala bar yoo har'a bakka nama guddaan taa'iin akkamiin dhaala akkatti dhaalan hin qaban jechuudha. Waan irraa baran takka jiraatu qaba, namarraa waa baruu qaba. Ilmi borutti waa dabarsan ni guddisanii beeku. Namatti waa dabarsuu deemtu ni guddifta bakka hunda sharraysiiftee akkas jedhaniini.